irraanfachuu hin danda'u jetteetti irraanfattee dagattee inuma Abiraam faana jireenya jiraatte jennee abdii guddaa ni qabna jechuudha. Isa kana isiniin jechuun jaaladha. Wanti haaraa hin ta'a. Siniif hin milkaa'u, siniif hin dhugoomu, karoorri keessan, kaayyoon keessan warri wanta baay'ee hin ta'a jettanii odeessitan jechuudha. Baay'ee siniif hin ta'u. Innaa Ruutaadhaaf gammachuun itti fufa jennee ni yaadna. Shamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa faranjiin jechuudha. Ruutaadhaanii namni kamiyyuu kana booddee akka jeequ hin barbaadu. Sababni isaa hiyyuu Ruutaan gammachuudhaan jiraachuudha kan ishii barbaachisu. Suuta keessa immoo Abiraamii fi isheenis tokkumanii jiraachuu hin danda'u. Kana sababeeffachuudhaan namoonni tokko immoo gara isaanii dhufanii yookiin immoo gara ishii dhufanii akka jeeqan tasumayyuu wanta barbaachisu miti. Nagaatti deebi'uutti jiru. Ruutaanis nagaadhaan daa'ima ishii guddifachuudha kan barbaachisu. Yoo dhugumaa sammuu qabaatee yaada isaa jijjiirrate Abiraam immoo mucaa isaa Ruutaa faana nagaadhaan gammachuudhaan guddisuu danda'a. Yoo ta'uu baate immoo akka inni jeequ matumayyuu hin eeyyamnuu fi akka inni ba'uudha kan barbaadamu jedheetu jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Faranjiin kun baay'ee jabaadha. Hanga har'aatti jechuudha osoo hin dadhabiin, osoo hin nuffiin, osoo duubatti hin deebi'in jechuudha. Egaa Ruutaa faana jechuudha kan inni shoora taphachaa jiru. Ruutaadhaaf kan inni dhaabbachaa jiru jechuudha. Hordoftoota nama siniif haa kennu siniin jechuun barbaada. Innis immoo warreen ishii jeeqanii kan akka Ermeellaa, kan akka Boroo, kan akka Abeelidha. Isaan kun matumayyuu naannoo ishee akka hin geenyedha kanii jedhe jechuudha. Egaa Boroo yeroo dhufutti akkamiin gaafa dheeni nagaa gaafatu in argita miti gammachuu samuuna kana darbee wanta ta'aatoo jiru jedheen jechuudha. Egaa maal nagaa qabdati nagaa beettaayi maal jennaaniin nagaanii kana caalu maaltu jira ree. Garummoo ani guyyaa kanan si waame akkati kana booda naannoo Ruutaa hin geenye. Ruutaanii gara mana isheetitti deebitee jirti gammachuun akka jiraattudha. Kallattuma kamiin iddoo ishee akka hin geenye oduu waan argitan akka hin odeessine gaafa inni jedhuuni ati seedheen naannoo Ermeellaan jirtu lafa Ermeellaan jirtu akka hin geenye jedheeni. Akkasumas akkasiin kasartan gaayyolee diggisu yookiin immoo cidha diggisuudhaaf qophii taasiftanii inni karaatti akkasiin jalaa hafee akkasiniif hin milkoofne ni beekna jedhee jechuudha. Faranjiin yeroo kana keessatti maalidha kanatti odeessaatoo jirtu maalidha kana taasisaatoo jirtu jennaani. Egaa si galee na yaada ati immoo asumadhaan carraa kana itti fayyadamiiti. Ermeellaadhaan fuudhii dhala godhadhaa waliin jiraadhaa jennaani. Ani yoomini haadha manaa dhabe siin jedhe haadha manaa dhabeera siin hin jenne. Akkasumas illee ati barbaaddeetoo jirtaa jaalatteetoo jirtaa jennaani ati seexana jaalattee jirtaa een jechuudha. Birookiidhaani kana jechuun Ermeellaan seexanadha kan qalbii hin qabne kana ani matumayyuu jaalachuu hin danda'u kan jedhudha ka asumaatti jechuudha. Egaa baay'ee tokkodhaan walitti wanni tatta'aa tura walitti deddeebisaa malsii jechuudha kan isaan turani wal qabatu iyyuu jedheenanii yaadaa ture jechuudha. Akeekkachiisa walitti laatanii ati Ermeellaa bira hin gahiini ati Ruutaa bira hin gahiini waliin jechaadha kan turan jechuudha. Garuu jechuudha isaan yookiin immoo faranjiin jedheedhaaf osoo hin taane Ruutaan jechuudha itti akeekkachiisa laachuu ni dandeessi. Kunis immoo maalidha akkamitti yoo jettaniitu ta'e amma yoo isaan dhuguma gara ishee dhaqanii hin jeequ ta'eera ta'e poolis xaabiyaa beeksisuu dandeessi jechuudha. Yeroo kanatti lafa isaan itti dhaqanitti jechuudha qaxxi gootee poolisatti bilbilte jechuudha. Poolisatti yeroo bilbilte
Heedhamuu danda'u jechuudha. Namni tokko akkana bukkeen geenye barbaadera taanaan mirga guutuun qaba jechuudha ofirraa dhoowwuudhaaf jechuudha. Kana booda Ruuttaanis hanga kana akka kaleessa wacan akka kaleessa akka barbaadan haasawanii jireenya ishee keessatti hin taasiste jedheetu yaadu jechuudha. Isa kana siniin jechuun jaaladha. Egaa biraan immoo sin gaariin beektanii sammuun keessan hin yaadu. Qarshiin ani kana dura baases immoo gammachuu Abiraamidhaa fi gammachuu isaa barbaanneetidha. Gadda isaa hin feenu. Yoon immoo waciin gatiin inni ati jettu kuni asa Abiraamidhaaf ba'e sana yoo ta'eera ta'e ani gammachuu Abiraamidhaaf duubatti iyyuu hin deebi'u ganaan kan kana caaluyyuu godhaa hidheetoo jira jechuudha biraanii. An kaniin jedhu jechuudha. Isa kam macaafa qulqulluu isa kam keessatti haadhaa isa kam keessatti haadha manaa irraa abbaa manaa gargar baasiti gammachiisi waan barbaadde godhii fi haadha manaa achi qophaa teessisiiti haadha manaa naa bochuu kan jedhu lafa kam jira iddoo kam jira kitaaba kam keessa jira maalidha kan isaan gochaa jiran kan jedhu macaafni jechuudha. Haati manaa fi abbaa manaanii foon tokkodha. Foon tokko jedhama. Adda wanti jedhamu hin jiru. Isaan akkamitti maaliif gargar kan isaan baasu barbaadan? Maaliif kan adda adda yeroo isaan barbaadan? Seeraas. Innaa egaa wanti hundumtuu harkaa jalaa bu'aa jira jechuudha. Viidiyoonis wal arganii Hermeelaan fa'is Abiraamis TikTok irratti isaa gallakkisan yeroo darbe qophiin ishee jechuudha. YouTube irratti akka waan sabni eeguuf jedhanii haala sanaadhaan jechuudha dhaabbattee suuraa kaatee poostii goote viidiyoodhaan hin dhufne YouTube wajjin hin hojjenne TikTokii dhabichaadha kan wajjin hojjetan jechuudha. Kun immoo ma tokkoyyuu miti jechuudha. Yaada maraatti namittiin hidhadhaanii deeffadhaanii waliidhaan haa jiraatanii Abiraamidhaa fi Ruuttaanii waliin bareedu gargar hin baasina haadha fi ilmoo abbaa fi ilmoo boruun itti gaafatamtu. Dubartiin sin fuutan gaalli sin dhaabbattan siniif hin milkaa'u karaatti sin jalaafaa. Faranjiin dammoo jechuudha goota ati jabaa namaa dhugaa baay'ee dinqisiifanna asumaan jechuudha. Xankaarraa namaatidha. Ruuttaaf gaachana ta'eera dubbateeraaf loleeraa fi gaanii keessa yookiin immoo bishaan keessa illee gadi buusaniiru. Boqonqoo keessa gadi buusaniiru. Suni hundinuu akka inni Ruuttaa ganu hin taasisne jechuudha. Innaasa kana dhagaayii siniif jettee mana geeddaraatu kan ishiin jirtu. Dallaalaadhaanis immoo ati barbaachisaadha jirta. Lafa ishiin jirtu akka ati bira geessus hin beeknu. Sii jettee siimii baay'ee geeddarteetti. Sii jettee wanta baay'ee gooteetti. Kanaafiyyuu naannoo ishii hin gahiini. Jireenya haa jiraattuudha. Kanii inni jedheetoo jiru jechuudha. Akka jedheeni ilaa jedheen isatti akeekkachiisa natti laattu sana kiisii kee keessa keeyyadhu. Garuu isa nan isiin jedhu kana sirriitti qalbeeffadhuuti. Akkas jettee naannoo Ruuttaa lafa Ruuttaan jirtu hin gahiini. Yoo si danda'amaa ta'e jireenya Abiraam keessaa wixxitti jedhi yookiin immoo wulliq jedhiiti bahiiti isaan waliidhaan jireenya isaanii haa jiraatanii jechuudha. Egaa inni suni akeekkachiisatti laatee ishee akka inni jedhuun barbaade ani hin barbaadu akeekkachiisa keedheen jechuudha. Egaa baay'ee tokko namatti tola. Suuta jedhaniiru. Lallaafaniiru humna qabna jaboota kan jechaa kan utaalaa turanii qarshiin cidha isaaniitiif walitti qabamellee karaatti hafeetoo jira dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maal akkan arge beektu ani immoo jechuudha yuutuubaradha ishiin maqaa ishiin dha'u Hermeellaa fa'iidhaa fi lakkaa kan qarshii walitti qabe isaanidha jechuudha. Suura isaan kaleessaa kootii keeratti chaappistikii arguun barbaadu iddoo ishiin jetteetti jechuudha. Baay'ee tokko gammaddee baay'ee tokko lafa dhiittee jechuudha. Kana booda Abiraamii fi akkasumas Hermeellaan waliin hin dhufan jettanii turtanii kinoo waliin dhufan jettee jechuudha. Daqiiqaa 2 wayii hojjettee achi booda immoo jechuudha gara galgalaasii huccuu jechuudha haappiin geeddaru jira mitiire. Isaan geeddartee jechuudha. Isaan waan hundumayyuu sirreessite dhufteetu qophii irbaataa kaleessa galgala jechuudha. Qophii irbaataa waliin taasisaniitoo jiru, waliin nyaatanii, waliin dhuganiitoo jiru.
maal fidure ganaa kan kana caalu jira hojiin kan kana caaluun hojjetama isaan walidhaanii wanta baay'ee hin taasisu jette jechuudha. Wantumti ta'uyyuu hin jiru wantumti godhamuyyuu hin jiru. Maaliif jennaan tokkoffaa jaarsummaan qabatameera. Lammataa immoo hiriyoonni isaanii kaleessa walitti haala sanadhaan qabamanii qophii sana qopheessanii jedhaniyyuu jechuudha. Ruuttaa fi Abiraamii akka gargar ba'an hin godhanii. Abiraam immoo akkuma barame yaada itti deebilaachuu hin danda'u. Kutaa 12 kanattuu kufeedhaan kutaa 12 dabarreedhaan innaa jireenya isaanii in ijaarama, manni isaanii in ijaarama, dhala isaanii waliin ni guddifatu. Maaliif jennaan Ruuttaan iddootti balleessite qabdi, Abiraam iddootti balleesse qaba. Miidhamni kaleessaa immoo jechuudha jireenya isa dhufuu hin caalu. Sini galee jireenya isa dhufuu hin caalu bara dargaggummaa kee keessatti yoo miidhamte, bara dargaggummaa kee keessatti yoo ifitamte homaa tokkoyyuu miti keessanii darbita jechuudha. Yeroo garaatti baatan immoo hunduma caalaa akka kabajamuun akka seeraadhaan kunuunfamuun namaaf ta'uu malu ni beekama jechuudha. Haa ta'uyyuu immoo malee sana hundumayyuu inni jetteetti ishiin garuu irraanfachuu hin danda'u jetteetti irraanfattee dagattee inuma Abiraam faana jireenya jiraatti jennee abdii guddaa ni qabna jechuudha. Isa kana isiniin jechuun jaaladha. Wanti haaraa hin ta'a. Siniif hin milkaa'u, siniif hin dhugoomu, karoorri keessan, kaayyoon keessan warri wanta baay'ee hin ta'a jettanii odeessitan jechuudha. Baasabee siniif hin ta'u. Innaa Ruuttaadhaaf gammachuun itti fufa jennee ni yaanna. Anammoo jechuudha egaa qiddoo YouTube kana na jabeessaa. Lammiitu lammiif gaariidha. Gaachana waan ta'eef siniin jechuun jaaladha. Akkasumallee koottaa waliin hin hojjannaa, wal guddifnaa. Nuti eenyuu gadi nutis namadha guutuudha wanti hundumti keenyayyuu jechuudha. Yeroo hammaa immoo teknooloojiin toleera. Warra YouTube hojjetan irraa akkatti ediitii godhanii akkamittiidhaan fa'i viidiyoo fa'i gadi gagalakkisu warra jettan jirtu. Warra gaaffii garaagaraa illee na gaafattan jirtu jechuudha. Gaa'ii nama ulaagaa na gootanii jechuudha. Garuu ani wantoota sana dhugaa dubbachuudhaaf sin barsiisuu hin danda'u. Maaliif jennaani naannoo kiyyaa waayifiin hin jiru siniin jedhee jira. Fagaadhee waayifii fayyadama. Siqee waayifii fayyadama. Isa kanaafiyyuuti ifa manaa godhaa siniin jecha warra barsiisan jala barnoota YouTube jedhaati jechuudha. Chaarji godhaati jala seenaatii daawwadhaa akkamitti diitii akka godhan akkamitti taambilaaniin keessan akka hojjetattanii iimeelii keessan akkamitti akka jabeeffachuu dandeessanii siniin jechuun jaaladhaa. Anis nama na barsiise akkasuma lachi jala seeniitti akkasittiin baradhu naan jedhanii kinoo carraa kana yookiin immoo iddoo kanarra ga'ee jira jechuudha. Kana caala barachaa hin deema malee kanaa gadi natti hin ta'u jechuudha. Isa kanaa siniin jechuun jaaladhaa. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.